raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyooniin Dirree Shaggar torbanitti guyyoota sadii wiixataa roobii fi jimaataa galgala sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoo fi walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 17,575 irratti qophii dabarsuu amma jalqaba. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya wareegamuu obbo Battee Urgeessaa hordofee walaloowwan lama obbo Battee ilaalchisuudhaan fuula miidiyaa hawaasarraa argannee isinii dhiyeessina. Ifa Battee Oromticha boonaa Battee Ilma Tuulamaa goota gamatti argan tokkicha hamma kumaa madaallii beekumaa mallattoo qaroomaa sagalee kitilaa kan miliyoonotaa dhaloonni siin boonaa sichisiin dhaadataa sabni si jaalataa seenas si yaadataa yaaddi fi jaalalli kee nu waliin jiraataa ati nuuf dhamaate sabaaf of kennite lubbuu keeshii qaalii nuufis dabarsite beekumsa hidhattee dhalootas kakaaste qaroomina qofaan diina sodaachifte yaaddoo itti naqxee sammuu jaraa jeeqte. silas juutin ooltu maal yoo sabaaf du'an akka kee gootummaan bu'uura yoo kaa'an haqaaf jiraatanii haqaaf yoo dhama'an du'aattis jiraattis akkas yoo jaalataman maal abbaashii duuti seenaa dalaganii yoo baraan jiraatan kan sijjeese malee simiti kan du'e jara kan salphate kan hundeen buqqa'e kan sammuun xuraa'ee kan harki xiraa'e kan mataan gaccabu gaaf lafti bari'e. Oromticha boonaa ati mee hin duune dhikima abbaa dhugaa borus itti fufaa qabsoon kee finiinee Oromticha boonaa Battee Ilma Tuulamaa goota gama jigaa tokkicha hamma kumaa dhugaa awwaaltisee ta'e gadheensi ajjeeftee akka waan asii naftuu bara hunda jiraattee asumeen fafeedhaa naman ilaallattu hamma namaan beektu hin bari'anseetu qara galaafatti doofan buqqeen furrii ergamtuun dukkanaa warri harki xurii warri mataan kosii warri garaan faltii dukkana dahattee dhiira galaafatti qaroomina ajjeeftee garaacha guuttatti
beekumsa doomsitee doofummaan dhaadatti dhiiga qulqulluutiin harka ishii dhiqatti lugni nama miiti uffattee dukkanaa warri dharaan bultuu hin beektu mirkanaa muu yaa wallaaltu akka ofiif waan du'a ooltuu bahaa ajjeefti daa'ima boochifti biyya gaddisiifti garuu batteen siidaa yoomuun jigne batteen odaa yoomuun cabne batteen seenaa hirmi nyaanne batteen fakkeenya kan dhaloonni hin daganne qaamaan du'e malee kaayyoonsaa hin du'u isatu kufe malee yaanni isaa hin kufu warri isaa ajjeese dhugaasaa mootu warri dukkanatti dahatee isa nyaate ifasaa duran dhaabbatu walaloo kana kan arganne fuula miidiyaa Tulluu Liiban jedhurraayi. Taanseemmoo walaloo kana isinii dhiyeechina. Battee keenya garaan boba'ee atattamaadha battee conqolaasan ilma kee buubaa silgaan guddiste. Dhangalaasan qallaa kee boorataa adda biiflee sibiila gurra afrii simayyoo cokkoo jiillee. Anaan jigu jabaa koo leenca giddiin kuffiste hafuura dhumaa sanaan ilmaan keetiif maal dhaamte. Maaliif jigsite hayyuu dachii jabaa maaf nyaatta abdaarii biyya dambal badii maal oolle laata. Halkan cirrisa sanaan yoo rasaasan tumamtu Oromootti maal dhaamte yoo hafuura baafattu. Dukkana dayeeffattee isheen si galaafatte badiin kee maali jetti maal siin jette batte. Isheen yeroo dhumaatiif garaa sitti jabaatte arraba meeshaa qabdee isheen sitti dhukaaste fuula ati beektu moo fuula ati hin beekne batte. Addunyaa sobduu irratti haqa ta'e akeekni kee biyya abbaa keetirratti dhangala'e dhiigni kee anaan jigu leenca koo caccabu an bakka kee. Caba kee guggubadheen gurri koo natti huursaa nan dubbadha yoon jedhu imimmaantu na dursaa. Jabaa uleen dadhabde leenca hidhaan dadhabde keettoo qe'ee keessatiin yartuu si galaafatte. Leenca dhugaaf boratu battee aboota jiillee battee tuuta jajjabduu akka odaa baqalee waa'ee kee eessaa ka'ee eessatti haan xumuru leenca hidda leencotaa guddisa ida'oo boruu. Oromoo si'ii murnaa wal qoodee walitti qoree ta'u ganaa takka takkaan guuranii akka hoolaa si gorra'u. Eeyyen ergaati wallagattee fiddee gurmuu qoodinsaa gatiin oromummaadhaa ergataa ta'e rasaasaa ashlapheen nu funaanee takkaa lamaan nu jeesaa. Akki batteen dhaammate hafuura dhumaa sanaan wanni inni dubbate. Oromummaa itichaa haqa Oromoo tiksaa yoo dandeessan cinaatti ilmaan koonaaf guddisaa bara isiniif tole immoo gumaa kiyyanaaf baasaa. Jedhee jige gomboon kee bakkalchi adda qaraa falmataan mirga sabaa leenci Oromoo maraa. Eebla 11 bara 2024 maqii dabballee eeggasuu tiksee nagaatti gameessa koo qaama hanga lubbuutti saba keef ulfaadhu. Akkamiin hin ciisa duuti keenan ciiftu osoo garaan boo'ee ijji koo imimmaan cobsu ciniinnadheen obsa boo'ee alagaan gammachiisu ati hin duune galmee seenarra jirta qaaman nu biraa boqatte kan du'e sii miti kan dhiiga keetiin irbaata nyaate dhaloota barsiifte gootummaa fi tokkummaa dhokatee hin hafu rabbitu baasa kee gumaa dhokatee hin hafu rabbitu baasa kee gumaa. Yoon sodaa du'aa callifte lubbuu kee mararfattee cubbuu falmite dhugaa lafarra jiru dubbattee Itoophiyaan yoon beekti dabeessa malee goota takkaa ba'attee badiin maaltu jira tanumaaf si galaafatte nagaan boqodhu leenca koo jaalbatte nagaan boqodhu leenca koo jaalbatte aarsaa meeqaatam kafaltee qaama sitti miidhamtee dhiira gaafa xiiqii tasa si galaafatte dagatamtee. Eeyyen dhugaadha goonni duruu seenan malee umriin hin turu kaayyoon kee itti fufa hamma turii qeensaa wanti irraa sharafamtu hin jiru kaayyoon kee itti fufa hamma turii qeensaa wanti irraa sharafamtu hin jiru. Duuti kee alagaa gammachiisee nus rifachiisu dhiigni kee goota biqilcha abadan dhangala'ee lafan ciisu dhiigni kee goota biqilcha abadan dhangala'ee lafan ciisu. Atuu karaa nagaa jette dhumaatii saba kee mararfattee malee yoon beekta takkaa diina jilbiiffattee
amanuun dadhabe yaa biyyoo dhugummaan fudhatte garuma jabaatte kan goota kana nyaatte aarsaa meeqa kaffaltee osoo dhandhamtuu gidiraa manedhaa keessaa Oromoo ta'uu kee malee maaluma qabda balleessaa nagaan boqodhu leenca koo jaalbattee urgeessaa nagaan boqodhu leenca koo jaalbattee urgeessaa bareecheen si beekaatuu goota diinat hin jilbiiffattu qabsoo karaa nagaati kan goota meeqa tasa nyaattu maal jetturee hoolarraa hanqaaquu eeggattu moo callistanii ilaaltu hamma Oromoon lafarraa dhumtu moo callistanii ilaaltu hamma Oromoon lafarraa dhumtu yaa saaqaa fiigdu warraqaa lagattee si nyaatte kaagadheen wayyoo way jaalbatte si nyaatte kaagadheen kan dukkana keessa anaan yaa jaalakoo jaalbattee urgeessa battee ilma qomoo battee ilma qabsoo battee ilma haqaa battee ilma qomoo warri abbaaf ilmoo baree gargar baasu warri ilma namaaf homaan qabne naasu qooda kabajanii siif laatanii bakka akka waan balleessaaf dalagdeettu yakka lubbuu kee baasanii gatan kaa bakkeetti wayyoo eelaa baraa naqan saba keetti yaa saraqa diddee haqaa walii galuu yoo galataa malee siif rasaasni malu ay maal gooteree anaan yaa jaalbatte lubbuun kee ajannattu achi bakka dhaqxe lubbuu isaanii baasee kan baasan lubbuu kee waaqni haa faradu hin dhiisin cubbuu kee Rasaasichi daadhii hacaaluu qalate wayyoo caamuu didee siinis dabalate maal jedhee dubbadhuu maal jedheen barreessa anaa yaa leenca koo leenca lammii keessaa dhiira gaafa xiiqii jaalbattee urgeessa wayyoo garaa maaltu boo'ee si gaggeessa maal goote dhiira koo maal goote yaabatte ni qabsoofte malee waan dhugaaf dhaabatte maaddii biddeen rakaa didde malee nyaachuu roorroo garboonfataa didde malee baachuu maal goote dhiira koo maal goote naan duute kan ajjeechaan maluuf nama meeqa guute dhiira gaafa roorroo gaafa seexaa kalee barsiif duutin malu yoo kabajaa malee silas maalan godha wagadheessi bute warra ilmaan keerraa rasaasaan si kute hin dhiitii waaqayyo dachaa naa garafu hin hafiin dhugaan kee dhugaan badee nafu.